Ay, Asaantii, atii dheengadda Fatiyaarraa Fatiyaaf dubbatu nama haqaa tennee si eegu jira. Boo kabiraa gurgurachuu deemta haqa himi kaa. Yoo gurgurachuu deemte haqa himi. Haadha ilmaanii gurgurta. Akkamitti intala adeera taatuuf galchuu didde. Naa himmee. Miciyyoon tun duraan niin gala naan jette. Ammaan tana isa akkamittiin harka darbee gala naan jette. Wanni kanaa kun sirraa bareeddii? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Ooroo TV yooyyaa addaan bannee har'a dhufnee har'aan tana waan jabaatte isin nu deebise. Hordoftoota kiyya duraan dursee salaamanni kiyya ka onnee irraa buqqee bikkuma jirtanitti bal'ee bikkuma jirtanitti isin haa ga'uun isiniin jaa har'aan tana waan jabaatteetu asirra na baase. Balloon balloo show ilma namaatii ni yaada balloo show nama yaadu nama ilma namaatiif dhaabbate. Har'a dubbii isaa asirra na baase. Jaartiin isaa illaa amma akkuma sokkatee jirti obboleeyyan kiyya. Galuu didde duraan niin galinaan jette galuu didde. Namni waan kana keessaa harka qabu Asaantii Wood. Asaantiidha. Namni galchuu keessaa hin qabnees miciyyoon firasaati. Intala adeera Asaantii Wood yookiin Diinee. Arraan tana miciyyoo geleenneetiti miciyyoo duraan nu hayyamte arra isaa akkamittiin harka darbaa jettee didde jechuudha. Arra inni asirra bahee gaafa fatiyaan akkasitti soofisanuu deemsanuu waan nagayaa haasawa. Nuti nama nagayaati jennee eegu jirra. Arraan tana itti dhaqee gaafannaan hin galchuu balloon itti roorrisee naan jee. Nuti akka keessa beektotaatti akkaan quba qabutti balloon itti roorrifne. Haati ilmaanii akkanuma baate malee alfiyaan alfiyaan jechuudha akkanuma baate malee balloon itti roorrisee hin baane akkanuma baate. Dhageessan viidiyoo duraattis waan osoo hin eerru. Nama kiyya naan kabajuu nama dhufees naan kabajuu isaas gaafadheen Inni waan naan jee yaaboo dalagaa dhaabe dubbii namaa jirraa mana kiraa gella bikka tana yoo guyyaa takka dalagaa irraa hafne iddoo manarraan guyyaa san ni beeyti guyyuu nama dhufe hunda namuma kiyyeetti akkamin nama biraa dalagaa deemta naan jetti an waa hunda qopheessee bira taa'ee haasofsee biraa deemaa jee guyyuu inni akka naan jetti isiin tana jettee himatti arraan tana kunoo inumaa hin galu naan jette namni waan kana keessaa harka qabu asaantii Wood hordoftoota kiyya hordoftoota isaatis yoo isin dhage haqatti himaa. Haadha ilmaanii wanni itti diduuf hin jirtu. Hin galchuu naan jee gaafannaan. Arra balloon maashaa Allah ilma namaatii ni yaada namaaf dhaabbata. Asaantiin galchuu ni dide guutumaan guutatti afaan itti qabate jechuudha. Wanni kanaa kun duraa ni bareedaa. Isiin tun haadha ilmaaniiti. Ilmaan dhiifteetiti mana isaa taa'u jirti. Mee nama isii jalaa ofee nama biraa gurgurachuu fedha moo nama biraatiif kennuu fedha? Miciyoon duraan niin galanaan jette ammaan tana garagalte. Akkamittiin isa harka darbee galaa? Sinii galaa hordoftoota kiyya akkamittiin isaa harka darbee galaa duuba duraan maa niin gala naan jettaan jeen ee kaasitti himee kalaas namaas qabadhuu koottu niin gala naan jettee ilmaan kee dhugaadha naatu badii qabaa niin gala naan jette maaliif akkana gootaan jeen amma akkamittiin isaa harka darbaa naan jette miciyyoo waan godhe gaa miciyyoo waan je'een hin beeku intala adeera isaati. Irraa ni bareeda asaantii irraa wanni kanaa wal saaxiluun eega saaxila taate asirra wal saaxilla. Asirra tanaaf hin beerra asaantii saaxiluudhaaf. Balloon maashaallaa akkatti namaa dubartan waa'ee fatiyaa sanitti akka jala caccabu jira waan san hattaa keessaanis dubbii waan ta'uudhaan ja'a sanis illaan malee jala deemu jira balloon tasaa quban qabu ta namaa ala fiiguu malee teetitti isa deebi balloo. Akkana naan jette miciyyoon sitti illee himeetiin jira hin galchuu naan jee. Kanaafuu asaantii irraa wanni kanaa hin bareedu. Miciyyoon tun haadha ilmaaniiti. Balloodha balloo taatun nama miskiina nama jaartiin roorrisuu miti ni garra. Mee tana keessa akkamitti seenee hin galtuu naan ja'a. Eh? Tun waan raa bareedaati waan raa fakkaataati hordoftoota kiyya. Ajaa'iba. Mee wanni kana je'ee haasa'uuf maali? Irraa ni bareedaa. Dhaaphu asaantii. Haadha ilmaanii galchi. Mana teesseetis waan takka waan sii gootu hin qabdu. Moo nama biraa kannachuu feeta? Carataa irratti harkattee moo maali? Hayyee maaliif galchuu didda? Jaartii namaati ati intala adeera kee taatu jaartii namaati isiin. Jaartii ballooti balloo namuu beeka miskiina. Inni tasaa ta namaati bakka si ka'ee dhaabbata namaa dubbachuudhaaf. Nutilleen tasaanii dubbannaa jechuu. Siif fedhee meesaanti asirra baanee siyaasoyna. Waan feeteef idda malee. Hay duraan inumaa niin galchaa hayaa koon naan jettee ammaasis hin galchu jettee miciyoona jijjiirtee miciyoo duraan niin gala naan jette amma maal afaan keesse. Miciyoon duraan tilifoonaan niin galaa koon naan jette atilleen si bira dhufee sitti hime hayaa humaa ni galchinaa ati itti qophooyna naan jette amma dhufnaan isii didee isii gaafannaanis lakkeen hin galuu. Isiinis maaltu anaan dhufe? Egaa harkuma ol keessa kaattan malee sumaa takkaa ijatti ijatti micciire malee ni lolteen malee miciyyoon duraan niin galeetti akkamii diduu dandeessi adeeroo. Maali wanni kanaan dhufe mee himadhu. Boo balloo kana dhiyoo tana naaf isa bira dhaqee hordoftoota duratti haasofnee jira ni galchina jennee alfiyaa isiillee tilifoon dawalee niin gala naan jette atillee sitti himee hayaa ni galchina naan jette an amma dhufnaan maaltu si dichisiise akkasittiin dhufee harka qullaa deemee jechuun duraan alfiyaan fuudheetiin dhufe harka qullaan deeme aareetiin deeme Eegas wal saaxiluun taate siin saaxila. Ta namaa akkasitti dubbatta. Asaanti arraan tana haadha ilmaanii maa galchuu didda. Tunis haqa namaati. Balloo itti roorrifne itti roorrisee naan jette itti roofne abadan qubaan qaba. Isiillee irraa baase badiin tiyya naan jettee jirti asaanti haqaan sii himaanii. Kaleessumattiin himen akkana jee wal keessa harka kaattan takkaa siin loleen malee akkami garagalti isiin. Akkami garagaluu dandeessi? Eegaa sumaatu tutuu hin galin yoo galte akkanaan si godhattee malee haadha ilmaanii ta duraan niin galette maalirratti amma diduu dandeesse naa himee asaanti. Mee? If dhageessaa adeeroo osoo saaxil hin baane wanni tun jaartii namaati firraa galchi haadha ilmaanii sii galaa haadha ilmaanii akka taate ni beekta tamaam arra maaltu dhufee jijjiirama fide arra dubbii isii dhageesseeti inumaa isii micciirta dubbii isii akkamitti dhageessa quba qabna nuti waan hin taane irratti irra aarte nama kiyyan kabajuu balloon ni kabaja dalagaa deemmachuun gaa kabajaa nama isii dhabuudha Iddoo bikatan dalagaa manni galan mana arabaati yoo waan waan kiraan kafalle si gabbaasan tanumaafuu ijoollee nama kanaa hogguu isaan dhufan bira taa'e keessummachiisee yoo ka'ee dalagaan itti geessee deeme maal badii qaba. Hay nama dhufe hundaa'u nama magaalaa tana keessa jiru sanaa tana keessa jiru namni yoo biyya irraa dhufellee aadii. Torbaan tokko guyya lama bira guyya sadii bira taa'ullee adii. Nama as keessaa dhufe guyyuu biruma taa'ii hanga isaan yaanii dalagaa itti geesse namni kun gaa namarraa gaardiyaana taa'aa oola. Boo haqa sii himnaatiti alfiyaa haxa jiraatiti galchi. Nuti nu dudduusa nama biraatti erginaa si erginaa galchi. Yookiinis osoo namni sitti hin dhufne qaanyiidhaatiti nama dhalaa nama dhufte abbaa firraa galchaa galchi obboleessa kiyya. Wanni itti goggooydee teessisuuf hin jirtu adeeroo haqaan si hima. Siin saaxila. Akkumaan sitti hime sanitti si saaxila ammallee. Hay barboo anna kannitaa. Gaaf sana akka naan jettetti koottuu kalaas ni galchinaa naan jette. Amma dhufnaan maaltu si jijjiire? Maal dhageessee jijjiiramte qoyi? Takka sitti tanamaa tufuu kaatee dhaabbattee haasofta. Akkamitti fatiyaatti roorrisan jettee suma ka haasa'u dhuga nuti haasoyne waan haqaan nu haasofse ammallee haquma sanirra deemka nama haqaatiif si ta'a. Kalee harka qullaadhaan galaa sirraa neene garuu na jala ni keessaan sirraa eege malee harka qullaa akkasin na gabbaafta abadan asaanti an sirraa neene. Ammallee wanni tun haadha ilmaaniiti. Baatii lama baatii lamaaf deemti baatii lamaa ogeesse Illaa amma mana kee jiraachuun gurra keetiifuu gaariidhaa miti mataa kee si jeete kun. Mataan maqaan baduu mannaa mataan du'uu wayeette Oromoon. Maqaa kee eeggadhu. Haati ilmaanii akkamitti si bira taa'uu teessi dandeessi baatii lama. Mee naa himi takki tana. Hay waa adni ati naa seente ni galchineettee achitti adda waan ta'e ammaas isii keessa micciirtee anaa miti narraa himiti isii didee an akka ati micciirte isii tilifoonaan ragaffadhe belleessaa nuti yaa niin gala naan jette maaltu isii jijjiire sihi malee adeeroo sii jijjiire malee abadan isiin hin jijjiirre kalee dhabee deemus asirratti niin si ba'a. Hordoftoota kiyya dhabeetiin biraa deeme. Alfiyaa jaartii balloodhaa galchuu dide ilmi adeeraa ilmi adeerasii. Waan irra galchuu dide ganaadha akkama nama bal'aa wali baana ganaadha yoo manguddoon taates yoo waan biraa fedhes gana wali baana. Balloo miskiina ni beektan. Ijoolleen dararte ijoolleen tun qaraatii haati ifiifis dalaga deema akkasiin akkasiin ijoollee tanaa waa godhaa jira mana keessaa akka dhalaatti. Mee maaltu maatu tututu dila kana alfiyaadhaas ala taa'utti irraa fide. Alfiyaa rabbiin sodaatu qotallee ilmaan kee teettee ol hin deebitu ilmaan keetiyyee ol deebi'i. Ilmaan kee ofirraa hiyyoomsu feetaa? Maali sodaa namaatiif duraanuu koottu naan jette maaltu sin nas si jijjiire duraanuu weewwee koottu niin gelaa naan jette wal taane isumaa'uu itti hime hayaa koonni galchinaa naan jee ammoo hogguun bira dhaqu aboo miciyyoon diddee kadhee dadhabee atis si gaafannaan lakkii ani hin galuu tun waan wal taatan malee takkaa sodaasaati malee an ati galuu ni feeta an waan isa keessatti arge isarraahi malee Isaatu shoora kana taphatu jira. Haqaan sitti hima. Asaan ta'e haqaan sitti hima dhaggeeffadhu. Sii shoora kana taphatu jira. Sii mismaara kana dha'u jira. Haadha ilmaanii deebisi galchi firraa. Qaanyiidha sirraa. Saaxilamuu feeta as gubba beetiin saaxila. Na dhoorkita. Waa danaa seente na jijjiiramte. Ni galchi naan jettee deebitee amma miciyyoon diddee hunoo gaafadhu isii gaafanaan lakkee ani hin galu akkana akkana godhe guyyaan si dhawee waan siin josan naa belleessee ee dhugaadhaatiti halaas niin gelaa koottuu naan jette. Isatti dheenaa innis ni galchinaa naan jee amma dhufnaan siistama kanaan naa dhuftan himmaas takka. Egaa natti himame mee xiqqoo takka yaadaa kaaboo. Alfiyaa Nama yaaduun see malee nama yaaduu miti. Ilmaan keetirraa hangana buluu xiqqoo takkallee ilmaan kee kun si mararu. Ilmaan kee kanaa jii gali. Annaa jii gali siin jettu jiru ilmaan keeti malee. Walii gallee? Maali onni hin galettuuf? Ati asaan tii dheengadda sumaamii ka baharfatee akkana godhe jee haasawu san waan haqaa irratti haasa'u jirta ta namaa jallatta. Alama alhamdulillah sanumaa wal qabatee fatiyaallee nagaan nu galte baarii fi isiinillee nagaya ban ililliin ammallee manuma dalagaa jirti manuma dalagaa san baharaa godhattu inshaallah achumaan achi haa godhu isiidhaas ittiin galchini garuu asaantiin waan irraan eeyne dalage hordoftoota kiyya. Quba qabdan isinis hordoftoota akka Alfiyaan haati ilmaanii ala jirtu. Kara keessaatiin itti yaa'u jirra. Waan bahariin nu mashquuleessee waan bahar jala yaa'u jirra ta fatiyaa tana. Isiin gellaan amma kar takkan nurraa deebite alhamdulillah. Ta isii tan amma san dhumnaan itti dheyne didde. Isiinis waan duraan itti wal taane waa adana diide. Asaantiinis waan duraan koonni galchinaan ajjee na jijjiirame. Isii didee bara ansi hojii galchuu hin dinnee wawwee. Ansi hojii galchuu hin dinnee. Tuni waan ifa jiraati. Akka inni armee gali je'ee tan hunda afaan kaa'ee miciyyoon sodaa isaatiif hin galu naan jette. Isaan micciire malee miciyyoo nama nama waan takka haasa'u afaan irraa beekta. Gaafaan irra dawlu niin gala ee ilmaan kiyya niin gala bar duraan akkumaan dee hayaa siin galcha tamaam koottu na galchiidha. Amma dhufnaan maaltu si jijjiise? Wanni naa gelaa asaantiitutu micciiree akka isiin hin galle barbaadu jira. Boo ka biraa gurgurachuu deemta haqa hima kaa. Yoo gurgurachuu deemte haqa himi. Haadha ilmaanii gurgurtaa. Mee nutti himi. Balloon ifii namaa ni yaada. Ta namaati akkasi kee dhaabbata. Nutillee ni dhaabbannaaf. Asaanti wanni kanaa kun sirraa bareedaa mititii hordoftoota bira siin haasawaa mi siin haasawa hanga ati galchitutti alfiyaa haadha ilmaanii hanga deebitutti siin haasawa. Atilleen akka feeten haasawi. Ganda keessa deemi illee narraa qabaajii feetan wooma feeteen koottu jechuu kiyya wooma feeteen na koottu niin haasawa haasawan dhiison. Tamaam waa'een harkan duraanuu waan waa'een harke waan if kabajuu dide asirratti niin baha niin baha ammallee. Akkasii hordoftoota kiyya jala buuneetiti hanga alfiyaan galtutti waa arkannuu waa dhabnuu waan asaantiin galchuu galchu baatu asirra beetin takka takkaan isinii dhiyeessa hanga viidiyoo biraatii walitti dachanatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nageenyaa jiraadha.